نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. وعن ابن عمر عبد الله مسلم المعمر الرادي ما حديث كنجل أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي ربي قال نجد إذا جاء أحدكم الجمعة tokkoon keessa wagguu garte ammas immoo jumaa dhaquu fedhe falyaqtasil hariqatu jedhu. Wagguu jumaa dhaquudhaa ka'e hariqatu dhiqachuu qabaa jedhee nu odeesse jedhe. Muttafaqun alayhi. Man iqtasala, namni dhiqate, baada salaatil jumu'ati, baada salaata jumu'ati, fa innahu laa yakuunu, hin ta'u jedhe, dhiqannaan isaa lisalaatil jumu'a, dhiqannaa salaata jumu'aatii dhiqatame miti. Lianna al-ghusla, dhiqachuun ammas immoo jumaadhaaf dhiqachuun, muqaddamun ala rawaahi, deemuu dura dursaadha jechuudha. Deemuu dura dursaadha. Ghusliin jumu'aa waajiba shuri'aa lirrawaahi ilayha, nama gara jumaa deemuuf. Namni gartee gara jumaa deemaa ta'e isarratti dhiqannaan waajiba. Wayakhruju bihaadaa, ni ba'a gartee ammas immoo kana keessa, as-sibyaanu wan-nisaa'u wal-musaafir, dubartiin, ijoolleen, musaafirri keessaa ba'a. Jumaan irratti waajibaa miti waan ta'eef kana keessaa ni baha jechuudha. وعن ابي سعيد الخدري ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، رسول ربنا نجد، غسل يوم الجمعة، dhiqannaan guyyaa jumaadhaa، waajibun، dirqama jedhe، alaa kulli muhtalimin، cufa nama baaliga irratti, cufa nama baallaga irratti dirqama jedhe. Saayyuu kan jumaa dhaqu sana, kan jumaa dhaqu irratti dirqama. Nama baaliga ga'e ammoo, nama gartee gara jumaa deemu yoo karaarra jiraate, kan jumaa dhaqaaru hin taane, isarratti dirqamaa miti jechuudha. Muttafaqun alayhi. Almuraadu bilmuhtalimi albaaligu, namni baallaqe. Walmuraadu bilwujuubi, muraadiin immoo ammas immoo ka fedhame wujuuba jechuun wujuubu ikhtiyaariin, waajiba maraxannaati. Ka qawli rajuli, akka jecha gurbaatii, lisaaxibihi, godinyaa isaatiin, haqquka waajibun alayya, haqqi kan keenya irratti dirqama akka jechuuti. Wallaahu a'lam, rabbitu beekaa muraada isaa. Yawmil jumu'aa, guyyaa jumu'aatiif, ghuslun maqsuusun, dhiqannaa fo'amaa ta'etu jira. Hattaa law wajadtaa suura tal ghusli fiihi, utuullee gartee suuraa dhiqannaallee gartee ammas immoo gartee isaaf hin baqqa'u jedhu. An ghusl jumu'aa, ghuslii jumu'aa, illaa binniyyaa, niyyaadhaan malee. Waqad akhadha bihadha alqawli Abu Qataada faqala libnihi waqad ra'aahu yagtasilu yawma aljumu'a, gurbaa isaatii guyyaa jumu'aa dhiqatu argee, yoo ta'e dhiqannaan kan kee dhiqannaa janaabaa yoo ta'e, faa'id ghuslan aakhara liljumu'aa jedheen, dhiqannaa jumu'aa immoo deebisii jedheen. Maaliif? Yoo dhiqannaan kan kee kun illee ati dhiqataattu janaabaadhaaf ta'e, dhiqannaa jumu'aa immoo deebisii qobaatti. Gusul jumu'aa waajibun fi haqqi cufa gartee amma nama baallagee, tajibu alayhi aljumu'aa, nama jumu'aan irratti dirqama taatu. Asirratti dhiqannaa janaabaatiif jumu'aa dhaa dhiqatu kana akkam godhaa? Niyyaadhaan tokko godhamu, adda addatti wujuubummaa isaanii niyyata? Akka Sheekul Albaaniitti dirqama isaan dhiqannaa jumaa Albaanii biratti dirqama. Wujuuba gartee ammas immoo zaaduma irra jiran isaan dhiqannaa jumaa dirqama. Jumaadhaa kophaatti, janaabaadhaa kophaatti. Garii biratti yoo innamal a'maalu binniyyaati, ka janaabaas ka jumaas walumatti bu'aa, walumatti namarraan bu'aa jedhan. وعن سمرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من توضأ، نمني ودات، يوم الجمعة، ويا جمعة، فبها ونعمت. واتلت ruksaa qabachuun waduudha, ruksaa kana qabachuun waa bareeda jedhe. Waman ightasala, namni immoo dhiqatee, falghuslu afdalu, dhiqannaan caalaadha jedhe. Wujubummaa dhabamsiisa gaadisni kun. Hadiisni inni kun wujubummaa dhabamsiise. Man tawaddaa yawmal jumu'aa fabihaa wa ni'mati. Namni guyyaa jumu'aa wadaate ruksaa gartee waduu qabachuun waa bareedi. Waman iktasala falghuslu afdalu. Namni immoo dhiqate dhiqannaan immoo caalaadha. Rawaahu Abuu Daawuda wa Tirmidhi wa qaala hadiisun hasanun. Hadiisni inni kun immoo maal jechuu kenne silaa? Dhiqannaan inni olii waajiba jedhe. Inni kun gara sunnaatti deebise. Inni kun gara sunnaatti deebise. Laakiin hadiisa kana maal godhuu warri gartee ammas immoo wujubummaa irra deeman hadiisa isa kana ni gatan. Yookiin immoo yoo hadiisichi gatamuu baates caalaadha jechuun wujubummaa hin dhabamsiifne jedhan. Wujubummaa hin dhabamsiifne jedhanii akkasitti irraa deebisan hadiisa kanarraa. Kanaaf dhiqachuun laakiin baay'ee barbaachisaadha. Salaatul jumu'aa jaa'iza. Salaanni jumu'aa ni baqqa'a. Dhiqannaadhaan maletti li'anna al-ghusla waajibun fi nafsihiidha. Dhiqannaan lubbuu isaa keessatti waajiba. Walaysa sharxan fi sihhati salaati. Sharxii miti immoo fayyummaa salaataa keessatti utuu gartee dhiqataniin kaates jumaa dhatte jumaan kan kee badeen jedhamu. Maaliif jennaani sharxii gartee salaata balleessu keessaa miti dhiqannaan. Kanaaf jumaan inuma jira inuma argata jennaan. وعن سلمان قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي ربي نجن لا يغتسل رجل يوم الجمعة Inni qatu gurbaan guyyaa jumaadhaa inni qatu. Dhiqatee nafu jechuudha muraadiin. Inni qatu dhiqatee immoo nafu jedhe. Wayaxaxahharu mastaxaa'a. Hin qulqullaa'u garte amma danda'e min xuhurin qulqullina wayirraa hin qulqullaa'u jedhe. Wayaddahinuu in dibatu dibatee nafu min duunihi jedhe. Dhadhaa isaarraa dhadhaa isaa irraa jechuudha. Aw yamassun tuqu gartee min xiibi baytihi shittoo warra isaa irraa jedhama. Xiibi bayti jechuun shittoo warra isaati. Yoo ofii dhabe ka warra isaa dibachuu addaa sila jennaan ee adda. Kan dhiiraa waan foolii qabu waan bifa hin qabne. Kan dubartii waan bifa qabu waan foolii hin qabne. Yoo ka ofii dhabe aw yamassu min xiibi baytihi jedhe shittoo warra isaarraa ka dibatu jedhe yoo ofii dhabe aw yamassu min xiibi baytihi jedhe xiibi baytiin ka warraatti summa yakhruju eefanaa immoo ka ba'u jedhe falaa yufarriqu kan immoo addan goone bayna isnayni gedduu nama lamaa ka addan goone wagguu jumu'aa dhaqe jedhe summa yusallii eefanaa immoo ka salaatu maa kutiba lahu waan isaaf danda'ame ka salaatu Summa yunsitu eefanaa immoo ammas immoo ka callisu idaa takallama al-imaamu yeroo imaamiin khutbaa godhu ka callisu jedhe. Illaa gufira lahu manii kanaa dhiifamu malee nafu jedhe. Rajulee kanaa dhiifamu malee nafu maa baynahu gedduun jumaa kanaatiif wa bayna al-jumaati al-ukhraa jedhe. Maa baynahu wanni gedduu isaatii fi wa bayna al-jumaati al-ukhraa. Ayil mutaqaddimati gedduun juma'aa dabartee jechuudha. Rawaahul Bukaariyyu hadiisa kana Bukaariitu odeesse. Illaa gufira lahu wanjalli isaa dhiifamu malee nafu sagaa'ira ga. Maa baynahu wanni gedduu isaatii fi wa baynal jumaatil ukraa jechuun ayil mutaqaddimati jechuudha. Jumaa dabarte wanjalli gedduu kanaa isarraa buuti sagaa'ira irraa jechuudha. Maaliifi sagaa'ir jumaan amma juma'aatti ramadaanni amma ramadaanaatti mukaffiraadha jedhe. Idha jtunibatil kabaa'ir yeroo wanjala gurguddaa irraa fagaatame sagaa'ir irra harcaase jechuudhaaf. Dhiifamuun isaa wanjalli isaa dhiifamuun namichi qulqullaa'uun idha jtunibatil kabaa'ir yeroo wanjala gurguddaa irraa fagaate kaffaaraa ta'e argama jechuudha gidduu jumaa lamaanitti wanjalli isaa dhiifame. وعن ابي هريره ان رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي ربي قال نجد من اغتسل يوم الجمعه نمني دقت قيا جمعه غسل الجنابه غسلا كغسل الجنابه دقنا كدقنا جنابه ثم راح في الساعة الأولى إفنا أمو ديمي ساتي غرتي درا كيستي ديمي جد faka'annamaa qarraba badanatan akka nama ammas immoo gaala ammas immoo dhiyeesseeti sawaabni isaa jedhe akka nama gaala saddaqateeti. Waman raaha fi saa'ati saaniyati namni immoo sa'aatii lammaffaatti deeme. Faka'annamaa qarraba baqaratan akka nama isaa dhiyeesseeti jedhe. Waman raaha namni immoo deemee fi saati thaalitati saatii sadaffaa keessatti namni deeme. Faka'annamaa qarraba kabshan aqrana akka nama korbeessa hoolaa gaafa qabu dhiyeesseeti. Waman raaha fi saati raabi'ati namni immoo saatii arfaffaatti deeme jedhe. Faka'annamaa qarraba dajaajatan akka nama hindaanqoo dhiyeesseeti jedhaan. Waman raaha fi saati alkhaamisa namni immoo ammas immoo sa'aatii shanaffaatti deeme. Namni sa'aatii shanaffaatti deeme faka'annamaa qarraba baydatan akka nama ammas immoo jedhe hanqaaquu wayii dhiyeesseeti. Gaduma deema gaa sawaabni gad deemaa ture. فإذا خرج الإمام وقو إمامين مو بي وقو إمامين بي على المنبر منبر الرت وقو إمامين بي حضرت الملائكة ملائكة ورسل غرتي مسمو بريد رابطني قال ميساران كوني هنا الدراني جد يستمعون الذكر خطبة dhaggeeffachuudhaaf waraqaa isaanii maraniitiyyi as deebi'anii dhufanii khutbaa dhaggeeffatu akkas ta'a jedhe. Kanaaf Juma'aa ganamaan deemuutu barbaachisaadha jechuu hadiisa kanarraa argannaa bu'aan isaa isa kana jedhe. Qawluhu guslal janaabati jechuun guslan ka guslil janaabatiidha fi sifati. Dhiqannaa akka dhiqannaa janaabaadha sifa keessatti jechuun qaama isaa waliin gahee dhiqachuu jedhe. Fiqhul hadiisi. Hadiisa kanarraa wanni argannu maanni ishaaratun akeekuudha jedhe. Ilal jimaa'a yawmal jumu'aa jimaa guyyaa jumaa liyagtasila fi minal janaaba akka gartee ammas immoo dhiqatu janaabaarraa godha isaatti fayyadamee juma'aa gartee dhaquun bareedaa ta'uu arganna jedhan. وحكمته ظاهرة حيث تسكن النفس في الرواح bakka lubbuun isaa raggaatutti deemuu keessatti gara salaataa ولا تمتد عينه إلى شيء ترى yeroo warra isaatti fayyadamee qaama isaa dhiqatee gara jumaa deeme ijji isaa gara adda addaatti hin dhedheerattu waa ilaaluudha. Kanaaf guyyaa jumaa warra isaatti fayyadamee dhiqatee jumaa dhaquun jaallatamaa ta'uu barbaachisaa ta'utu arganna hadiisarraa. فضل التبكير في الرواح إلى المسجد يوم الجمعة ganamaan deemuu ammas ganamaan deemuu maraatiba ilma namaa darajaa keessatti ajrii keessatti wal dhaba qadruma gartee isaan taabanii wal dhabaa khayriin isaanii jechuu hadiisa kanarraa arganna. Ammas callisuun guyyaa jumaa imaamaa khutbaa khaxabuu callisuun barbaachisaa ta'uu jedhe. Barbaachisaa ta'u callisanii dhaggeeffachuun وجوب الإنصات للخطبة khutbaadhaaf callisu maleekaan illee wagguu imaamiin minbara irratti ol ba'e waraqaa isaanii maranii sila gartee galmeessaadhaan barrii masiidaarra ta'anii amma gara khutbaa dhaggeeffachuutti addeebi'an gara gorsa dhaggeeffachuutti addeebi'an. التقرب بالإبل أفضل من التقرب بالبقر ammas gara jummaa gaala dhiyeessuun akka irra caalaa ta'e sa'a dhiyeessuun. Kanaaf khayrii kana booji'achuudhaaf hamma danda'u ilmi namaa ganamaan itti ka'utu barbaachisaadha jechuu hadiisa Abi Hurayraa kanarraa bu'aa kana arganna jechuudha. وعنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ذكر يوم الجمعة رسول ربي لا دبته يا جمعة فقال رسول ربي لا نجر فيها guyyaa jumaa kana keessa sa'aatu waqtii wayitu jirti jedhe. لا يوافقها عبد مسلم garbichi muslimaa hin gaxxamu waqtittii kana hin gaxxamu gaxxamee lafu jechuudha. وهو قائم يصلي haala dhaabatee salaatuun haala dhaabatee rabbii isaa kadhatuun dawaamu lagaadha salaata hamma gartee magribaatti salaatu jechuu miti lazzamee jiraachuu isaati gartee ammas immoo ibaadaa keessatti du'aayii keessatti يسأل الله شيئا rabbii isaa shay wayii kakadhatu jedhe إلا أعطاه إياه rabbiin shayii sana isaa kennu malee nafu jedhe. وأشار بيده رسول ربي داني أكيك قبسات يقللها xiqqoo ammanaati jedhe quba isaarratti rasuulli rabbii daanii akeeke xiqqoo ammanaati isaatittiin jedhe. الترغيب والحض متفق عليه. Hadiisa kanarraa. At-targiibu kajeelchisuutu jira. Kaasuutu jira ilma namaa alaa muwaafaqati haadhi saa'a waqtittii kana qaxxamuu irratti fi haadha al-yawmi guyyaa jumaa kana keessa likasrati maa fihaa min al-khayri waan heddummaataa ta'eef khayriin keessatti as-saa'a khaassa biyawmi al-jum'a duna ghayrihi min al-ayyaami guyyaan biraatu hafu. Kanaaf sa'aatii bareedduutu guyyaa kana keessa jirti. Sa'aatittiin eddeesiin itti argamtu eessa? Jecha sadi keessaa kamtu bareedaadha? Jecha gartee raajiyarra yoo deemne annahaa ba'da al-asri. Jecha gartee caalaarra deemne ba'da asriiti. Wahuwa arjahul qawlayni isiin irra gartee caaltuu jecha lamaatti. Wahuwa qawlu Abdallah ibn Salaam. Jecha Abdallah ibn Salaam, Abi Hureyraa, Imaamu Ahmad, ummanillee danuunillee kana keessa jiranii. Hadiisa Abi Hureyraa, hadiisa Abi Sa'iidi, na fi yawmil jumu'aati saa'atun laa yuwaafiquhaa abdun muslim. Guyyaa Jum'aa kana keessa sa'aatii wayii jirti ka garbichi muslimaan gaxxamne gaxxamee immoo hin hafu jechuudha. Ka rabbii isaa kadhatu ka'ii duniyaa akiraarraa kennu malee wayi yasiin ba'da al-asri ba'da asriitti jedhee hadiisni Abi Hureyraa akkasitti fide. Kanaaf ba'da asriitti barbaachisaadha. Hadiisa garte ammas immoo Abi Daawud odeesse. Nasa'iin rijaala gartee sharxii muslima irratti hadiisa Jaabiri ilma Abdallaa irraa. Yawmul jumu'aati 12 saa'a. Guyyaan jumu'aa kun sa'a 12 qaba. Fiihaa sa'atun laa yujadu muslimun. Sa'aatii ammas immoo tokko keessaa garbichi muslimaan argamu rabbii isaa ka kadhatu illaa a'xaahu rabbi isaa kennu malee faltamisuuhaa barbaadaa jedhe kunis aakhira sa'aatiin ba'da al-asri macarrashaa sa'aatii ba'da asriitii jedhe. Hadiisni kunis maal qajeelche? Bakki mahallii du'aa'ii sun bakki irra qajeelamaan du'aa'iin guyyaa juma'aa ba'da asriiti jechuutti nu qajeelche. Kanaaf ba'da asrii bareechanii du'aa'ii kadhachuutu barbaachisaadha jechuudha guyyaa juma'aa kanatti nu qajeelche hadiisni kun jechuudha. وعن أبي بريدة وعن أبي بردة أبي بردة الرادي ما حديث كن جد. وعن أبي بردة بن أبي موسى الأشعري قال قال عبد الله بن عمر قال انجد أمس عبد الله بن عمر نجد أسمعت أباك يحدث sila abboo dhageessettaa jedha ammas immoo jedhe أسمعت أباك يحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم nabi rabbiiti odeessuu dhageessettaa jedhe في شأن ساعة الجمعة haala immoo sa'aatii guyyaa jumaa keessaa. قال ni jedhe قلت نعم ee nabi rabbiin dhagaye jedhe سمعته يقول rasuula rabbiiti jedhuun dhagaye jedhe سمعته يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول كجر هي ما بين أن يجلس الإمام إسين قد إمامين تاف إلى أن تقضى الصلاة أما صلاة راوتم. رواه مسلم. حديث نكرس مسلمي إني دربي أماس مسلم لكن wal caalchifna riwaayaa muslim lachuu hadiisa gartee darbe caalchifna baada asrii jechuu caalchifna jechuun baada asrii jechuu akkasitti gartee wal caalchifama riwaayaa muslim ta'uudhaa wajjiniin wal caalchifama baada asrii ta'uu irratti caala jechuudha jechichi. وعن أوس بن أوس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم takka hadiisa kana gariin immoo hin daabsanii hadiisa muslimimmaa ضعيف مرفوعا jedhan marfuummaa yaa marfu'a ta'uutiin da'iifaa yaa gartee mawquufaatiin rakkinan qabu yaa marfu'a ta'uutiin immoo da'iifa jedhan hadiisa abii burdaa kana hin daabsan yaa marfu'a ta'uutiin hin daabsan riwaayaa muslim ta'uudhaa waliin yaa mawquufaa yaa mawquufaatti rakkinan qabu jedhanii akkasitti deemanii kanaafuu bareedaan isaa baada asriiti jechuu rajjaanii dabarfanna. عن أوس بن أوس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن من أفضل أيامكم إن من أفضل أيامكم يوم الجمعة الرجال قيا كيسني قيا جمعة فأكثروا هدميسا رسول علي نرتج من الصلاة فيه صلاة قد أما صلي نرتب بوسو هدميسا صلي نرتب بوسو هدميسا أجل رسول. فإن صلاتكم رامني سن نرتب بوفتان كن معروضة علي جد نرتب فدمتودا. Anumaa qabrii kana keessa jiru narratti fidamtuudha. Narratti heddummeessaa guyyaa jumaa jedhe. Sallii kana narratti heddummeessaa. Rawaahu Abuu Daawuda biisnaadin sahiihin. Hadiisa kana Abii Daawud odeesse, rijaal ammas immoo baroota ira Abii Daawud odeesse. Kanaaf baay'ee barbaachisa gaa sallii heddummeessuun guyyaa jumaa keessa rasuula irratti rahmata buusaa ooluun khayrii guddaa qaba jechuu hadiisa kanarraa arganne jechuun. Baabu istihbaabi sujuudu shukri. Baabu istihbaabi jaallatamaa ta'uu dubbatama jedhu. Sujuudi shukrii. Sujuuda shukurii bu'uu jechuudha. Sujuuda shukurii bu'uu inda husuuli ni'matin zaahiratin. Yeroo wani nama gammachiisu niimaan guddaa wayii nama argame sujuuda shukurii bu'uu lama sadiin bu'amuu, tokkittii bu'amee ol deebi'ama. Aw indifaa'i baliyatin zaahiratin, takkaa balaan mul'ataa ta'e namarraa deebi'e sujuuda shukurii bu'uu jedhe. Kana dubbatama baaba kana keessatti. عن سعد بن أبي وقاص قال: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي ربي وجن نبان جر سعد كن، من مكة، مكة نبان، نريد المدينة، مدينة فدوتان نبان مكة راجل. فلما كنا ألمتان غرتي قريبا يوجد من أزوراء، يو غرتي أزوراتي، أزوران كن immoo موضع قريب من مكة، يو مكة سيمبوتا ويتي، نزل رسول ربي أما سمون ثم رفع يديه، قال سار رسول ربي لا، ثم رفع يديه، أركس لما رسول ربي لا والفودج، فدعا الله ساعة، وقت وي ربي ساكرته، ثم خر ساجدا، إفنا أما سمو رسول ربي سجود قده، فمكث طويلا، نتر أمس رسولي، ثم قام، إفنا كإرابة رسول ربي، فرفع يديه ساعة، أما سرك سالم أم بريتش والفود أمس وقتي ويرا، ثم خر ساجدا، إفنا أمس رسول ربي سجود الشكر بوجه، فعله ثلاثا، مرة سد رسول ربي أكنت دلقج، مرة سدي رسول ربي أكنت دلقج. وقال نجدك رسولي إلا قرتي مرة سدي سورة سكري مرة سدي بوي مراب، إني سألت ربي، الربي كي ننكدج، وشفعت لأمتي، جارسما أمتك يا قرتي أما سمو ربي كرام بربادج، أعطاني ثلث أمتي، sadi keessaa tokko naa kenne garte ammas ummata koo jannata galchuu jedhe. فخررت ساجدا لربي شكرا، rabbii kootiifan ammas immoo shukrii bu'a jedhe. Kan inni du'aa koo naa dhagahe nagaa naa baase ummata koo kan. ثم رفعت راسي، mataa kiyya ammas achirraa olan fuudhe، فسألت ربي لأمتي، rabbii kiyyan kadde ammas ummata kiyyaaf، فأعطاني ثلث أمتي، sadi keessaa amma tokko naa kenne jedhe. فخررت ساجدا لربي شكرا، ربي كوتي فنما سجود الشكر بوجه، ثم رفعت راسي، متى كيام مسمو لم فوده، فسألت ربي لأمتي، ننكد أما سمو ربي كيان كد أمتكي، فأعطاني الثلث الآخر، ثلثي برام مسمو سيبو حفتنا كنج، فخررت ساجدا لربي، ربي كوتي فنما سمو سجود بوجه، ربي كوتي فنقم سجود بوجه. رواه أبو داود، حديث كان أبي داود توديس جره، لكن حديث نكوني نقتب جاري جالاتين قتم سجود الشكرين، لكن رقاد رسول الله فعلي قتت سلف الصالح الرا. ومن ذلك رقوس الرأي حديث أبي بكر، نبي ربي لا تيجد وقوا ويقمتشفمه خر ساجدا، سجود قد جدا. Kanaaf hadiisni kun jaari jaalaatiin ni gatamaa. Hadiisni biraa jira. Hadiisni garte ammas immoo Abdurrahmaan al-Ma'awfii faa inni laqiitu Jibriila ka Rasuulli Rabbii jedhu. Jibriiliin quunnamee na gammachiise Jibriil. Maal na gammachiise? Rabbiin kan kee gartee siin jedhaa jira. Man sallaa alayka, namni rahmata sirratti buuse, sallaytu alayhi, irrattan buusa Rabbi jedhe ammas namicha irratti. Waman sallama alayka sallamtu alayhi, fasajadtu lahu shukura, rabbiifan sujuuda shukurii bu'e jedha. Laakiin hadiisni baabaa kuni ni gatama. Sujuuda shukurii bu'uun danuu jira. Akka hadiisa Kaab binu Maalik gaafa Rabbiin toobaa isaa taqabbalu sujuuda shukurii bu'e. Kanaaf. Hadiisni baabaa kuni rijaalumaan gatamaa, sujuuda shukurii bu'uun ni jira jenna. Laakiin hadiisni kun immoo inni kun akkumatti bakka tafaa hadiisa biraarraa arganna. Hadiisa waan gartee ammas sujuuda shukuriitti nama qajeelchu hadiisa biraatu jira. Inni kun immoo rijaalumaan gatama jenna. Darsii keenya irraa asumatti dhaabna. Rabbitti nu haa fayyadu. Waan dubbanneen waan nageenyeen Rabbi nu haa fayyadu. Waan dubbanneen waan nageenyeen Rabbi nu haa fayyadu. Tokko tokkoo keessaniin ilmi amalaa Rabbi isinii haa kennu. Amala ikhlaasa qabu Rabbi isinii haa kennu. Rabbi isin haa fahamsu. Fahamii barakaa Rabbi isin haa fahamsu. Fahamii saaqiftee Rabbi isin haa fahamsu. Rabbi isinii haa galchu. Ka rakkoon immoo isinitti jiru tokko tokkoo keessaniin rakkoo duniyaa rakkoo akhiraa Rabbi isinirraa kaasu. Rabbi isinirraa kaasu. Rakkina har'aa rakkina guyyaa borii illee Rabbi salaamaa nu haa baasu. Rabbi nu haa gammachiisu. Baabaa keenyaa qabee warraas keessatti hamma danda'uun hamma bareen barumsa isaa qoodaaru khayrii guddaa Rabbi haa qooduufi, khayrii guddaa Rabbi isinii haa qooduu. Ustaazota keenya khayrii guddaa, khayrii duniyaa, khayrii akhiraa Rabbi isinii haa qooduu. Jireenya keessan minal janna ilal jannaa Rabbi isinii haa taasisu. Rabbi nu haa milkeessu. Waan baranneen dalaguu Rabbi nu haa gaxxamu. Waan baranne kanatti hojjennee guyyaa qiyaamaatti milkaa'u Rabbi qooda keenya haa taasisu. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم إنا نعوذ بك من جار البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. رب nuhaa milkeessu gaa. Sheek Awwal keenya illee Rabbi nu haa fayyisu. Yeroo gabaabaa keessa Rabbi nu haa fayyisu. Rabbi nu haa fayyisu. Warrallee isaan fakkaatu nama danuu dhukkubsatu Rabbi nu haa fayyisu. Ka beennu ka hin beenne nama muslimaa rakkataa hunda isaa Rabbi nu haa fayyisu. Rabbi nu haa fayyisu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ayyee. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أستاذ. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.